Bakkaan gayaa jirtan amrii Rabbii guddaa, jazaakumullahu khayran, arraa boruus gammadaa, fayyaadee agariin sahaadaa. Bakkaan gayaa jirtan amrii Rabbii guddaa, jazaakumullahu khayran, arraa boruus gammadaa, fayyaadee agariin sahaadaa. Bismillaahin durfamti too dubbiini, salaamullaahi alaykum ikhwaani. Islaamummaan firoomne gaa duraani, uumamumaan kanname nuu carraani, waa hongawee warri fitraa gataani, way ammumaan osoo if dhaqqabaani, warri dubbiin galteef isin hordofnaani, islaamummaan amantii dhugaa tahuu barraa'ani, islaamawee gama keessan dhufnaani, waa gammadee isin waa hilfatuuni. Firii daawaa lallaba lallabdanii, hanii allakum heddu garree hujiini, akkana laal isin dhugaaf jiraannaani, siniif tahee ol isin fuudhe Rabbiini, onnee islaama hundaa boojinaani, suma keessaan jajjabaadha jennaani, seenaaf hafuu qabaa qabii maqaan isaanii, walaleeysi jadaleeysi sabbiraayis godinuuni, warri jettan dammee Maryam asumaani. Galatoomaa, yaada gaariin na dhuftanii, beekaa isaan lamaanii ispoonsarri nashiidaa, fayyaade agareen shahaadaa. Yaa gabroota Rabbi, duuka buutoota ergamaa, jirra jirtu ahbaabii, harka fuunee hashamanaa dhufuu qabii, isiniin jaaladha Rabbiif caaltuu hubbii, adeemsa koo tolchee irraa tiisee ibbii, aliim galmaan haa ga'u gaatiyye dubbii. Yaa ulamoota islaamaa qaroo hizbii, way Rabbummaan haa beeku gaatiisan dadhabbii, waduudi isin irraa haa qabuun ja'a gaabbii, arraa boruus dadarkaa huufi taabbii, isin hin garsiisin dhabaa fi dhukkubbii. Yaa Rabbi, sadarkaa isaanii ol qabi, jiddumaanuu takkaas deebisaa qalbii, Muhammadun Rasuulullah haa yaadannuu nabi, salluu wasallimuu ala alhabiibi, salawaatu Rabbii wasalaamuhu ala amman nuuri alhudaa, fayyaade agareen shahaadaa. Bakkaan gayaa jirtan amrii Rabbii guddaa, jazaakumullahu khayran, arraa boruus gammadaa, fayyaade agareen shahaadaa. Dhugaa walii beekun bareeddu, taa'ee laalee yeroon itti yaadu, hojii hawaasa hunda fayyaddu hojaa jirtan, nama gammachiiftan hedduu, Rabbi sinaa gargaaru, itti shiduu qabdan sirriisaa, wallaalaa dhorkaa baduu, beekaa osoo beekuu falmee mumugguduu, isin garraan dhamee safaraduu, maal beekaa huu beekaan kitaaba fi diduu, jaarraan irraa soba sirraan fuudhu oduu, dubbii ragaa qabdu qabaannaan as fiduu, kanaa sanis jee addan qoqqoodu. Yaa Oromoo tiyya, dhiiraa dhalaa jidduu, maalummaa amantii baruu barbaadu, yaalii godhaa, hin ta'inaa gaaddidduu, garee shahaadaa keessa iffidu, dhiiftee teessee ishee nawin booda, fayyaada yaa gareen shahaadaa. Gareen shahaadaa sunoo yaa aali, warri ja'u yoo jiraates halli, galma kitaabban amantii kulli, library seenaan badu wallaalli, TikToka feetuus YouTube ol galii, akkaan si fayyaada kun chanaalli, follow godhadhu, ijuma teetiin dhihaadhu laalii, dhangaa daawwattee hin quufne qaalii, kottuu dabaali beekumsa addaa, fayyaada yaa gareen shahaadaa. Bakkaan gayaa jirtan amrii Rabbii guddaa, jazaakumullahu khayran, arraa boruus gammadaa, fayyaada yaa gareen shahaadaa. Bakkalcha barii, urjiiwwan qaalii, biiftuu ganamaa, dhadhamsituu cilmaa dukkana calii, bu'aan keeysan gitan qabu madaalli, bu'uureessitoota duree galli, isiniin tolee nuuf hospitaalli, daawaan teeysan taati talaalli, laa ilaaha illallah bubbiftan fooli, itti urgoynaan dhugee hololli, keeysaa dhiqamee fayye jaahilli, dhiqatee irraa kee qololli, dura bu'aa gamtaa wallaansaa aqlii, Doktor Ibnu Qaasim, Ustaaz Awwalii, jazaakallahu khayran qaalii fi gaarii namaa, jiraadhu bulii goobazii. Hojii keetiis natti tole haalli gaariidhaan hamtuu deebifti aqlii garsiifte dhugaa qabu wangeelli gosh ustaaz Abuu Mu'aaz Jamaali galchuu malee sittiin galchin goolii hambassaa wiliis dura qajeeli harka kannisii mirgaan galii oli tee oli milkeessi Abuu Mu'aaz yaa mootii mootota hundaa yaada yaa gareen shahaadaa. Beeksitoonni as keessaa barsiisa jiran hundi isaanii si gammachiisa. Ustaaz Abdii Muktaar faa gaggeessa. Ustaaz Munzirul Ummaanis gameessa. Akka Ustaaz Xalahaa fi Ustaaz Isaa. Ustaaz Hamdii Ahmad, Ustaaz Abdii Muusaa. Ustaaz Arabuu fi Abbaa Caaliitti aansa. Imaaduddiini jarri kun jabeessa. Eenyu maqaa dhaheetiin eenyu dhiisa. Guutuu ismii beeynaan narraa galmeessa. Histiriillee fuulduraaf hin qopheessa. Warri beeytan koomantiin naa barreessa. Insha Allah tollaan tolcheen dhiheessa. Arraaf maqumallee taatu share godhaa wal barsiisa. Gahee tantee bahadhu yaa obboleessa. Obboleettii tiyyaatiis dhageessa. Osoo beekaa akkana qabnu if keessa. Wallaalummaan ukkaamamtee maateessa. Hara cabtiin hayaatu baantanitti dhiisa. Kan simmammaa kenaa miti jaldeessa. Deemsa miidhaguu abbaan laallata keessa. Garii taphaaf harabbee shubbiisa. Gariin ammoo irraa gadiif sirreessa. Gurraa miti gurraattumaaf barsiisa. Dhugaa harkee hawaasaaf odeessa. Daandii isin baasu laalaa murteessa. Diddan ammoo gudiin ganaatti dhiisa. Diddan ammoo gudiin ganaatti dhiisa. Sheena boohuu teessa. Yaa kaarraan hin filatin diinal islaam bareeda. Fayyaada yaa gareen shahaadaa. Bakkaan gayaa jirtan amrii rabbii guddaa. Jazaakumullahu khairan arraa boruus gammadaa. Fayyaada yaa gareen shahaadaa. Diinal islaam kan addunyaa bareeche. Taatee arraa fi boruu quraanaanii fagalche. Amrii jiruuf jireenya taraaree nuuf dagalche. Nuutu lafatti dhiisee waan biraan of bololche. Gadheen hongeenye kaanaa sanii wajjis bataache. Duraan ustaazan namni wallaalli nu maraache. Arra carraan ni jira maaltu dhufu nu oolche. Warran dhufiniin baana kana qarraa if duuche. Shayxaanni anfariirsee qilat darbee fonqolche. Kootu jee yoo namni garee toltuu qajeelche. Loleejjaan dallaane dhimma koo maal si galche. Nama isaaf yaadeef jazaa hammeenya tolche. Gaarii keessaa jibbee ariin if galche. Garee maalaa yaanii taanaan keessa bulee if oolche. Ahway khasaaraa isaanii jaraaf qalbiin na booche. Warra sobaan lubbuu fi deebiidhaan qadaache. As deebi'aa kottaa mee rakkoo isinii if galche. As deebi'aa kottaa mee rakkoo isinii if galche. Rabbiin ni lakkisaa fi kan lubbuu isaa qajeelche. Toobachuudhaan badii isaa hojii gaariin bareeche. Khaatimaa si tolche. Yaa kan Rabbiin islaamummaa taasiseef qooda. Fayyaada yaa gareen shahaadaa. Ballighuu annii walau kaana ayaan amaana. Ergaa Rabbii galmaan gayaa wal faana. Yaa barsiiftota hadiisaaf qur'aana. Lafee duydaa isiniin ol kaana. Jabaadhaa yaa babal'iftoota islaaminaa. Eega du'a wallaaleessuun san fokkina. Osoo lubbuun jirru dhugaa walii himna. Umrii dheeradhaa nu jiruu teessan boonna. Ustaaz Awwal Abuu Mu'aaz fa'a qabna. Jennee har'umaan ibliistota itti dhaadanna. Garuu ammaaf waqtii tantoo hin fuunena. Boruuf toltii dubbachumaaf hin ta'a dhalootaaf teessan seenaa. Inshaa Allah fuuldurri keenya bal'ina. Nuunaaf aduu deddeebine wal arkina. Hangasittuu du'aa uumaan nan dagatina. Obboleeyyan garee shahaadaa hunduma keessaniin ba'ana. Ustaazan keenya nutillee rabbuma siiniif kadhanna. Carraa keessan haa taasisu har'aa boruus milkaa'ina. Abdii biyyaa sin eegganna sochii teessan ni jaalanna isin cinaas ni dhaabbanna galatoomaa siniin jenna. Galatoomaa siniin jenna. Jazaakumullahu yaa ashkaroota Rabbii guddaa fayyaadee agareen shahaadaa. Garee Shahadaa. Marsaalee hawaasaa Garee Shahadaa, Tiiktookii, Yuutuubii fi gama weebsaayitiin nu hordofaa. Garee Shahadaa.